ያንተ እጅ ላይ ትላንትና እንደዚህ ገብቼ ነበር እና ፈርተሻታል ወይ ሰሙተን ተዋጣሽ እንዳትሉኝ ሀቂቃ ለመናገር ፈርቻታለሁ። ምናምን ነገር ቪዲዮ እንስራ ወይ ነ የሆነ ነገር ምናምን ቢለኝ እሄዳለሁ። ምንም ስለማም ነው ማለት ነው። እኔ ምንም አላደረግኩሽም። እባክሽን ፕሊዝ ተይ ልጆች። ከባድ ስለማለት ጠይቴ ነመሴርጌ ዋንሽን ጀትለየሰሌቶ ayyuu jedhee gaafa jettee walitti dhufneera akkasumatti walitti dhufneera goreetti irraa maqeette yoo na argite na ajjeefti na dhiisi ayyuuti yaa'anii homaa waa tokkoyyuu keessaan qabu kan na erge sumayyaadha kan sitti na erge sumayyaadha waan ta'eef anaa miti akka natti hin dubbanne ani haadha ijoolleeti ijoolleen guddisaa waan ta'eef akka natti hin dubbanne jechaa jirti. Ayyuuni gaa eeggachaa jirti akkuma beektani ayyuuni viidiyoo ishee dhaggeeffattaniitu yoo ta'e namatu jettee natti dawwale sagalee barreeffaman naa barreessaniitu Adaamaa amma chokkaayidhaan Adaamaa kottuu jedhanii isheen Finfinnee jiraatti mitire Adaamaa kottuu achokkaayidhaanii sin barbaada jedhee Sayidoo fakkaatee nattaasa'e jettee Sayidoo fakkaatee gaafa nattaasa'u anoo Sayidoodha seetanii Sayidoo koo har'a naaf hin mijatu guyyaa biraa dhufa malee arranaaf hin ta'u hojiiritu biizina godhee jira waan ta'eef guyyaa biraan dhufa jennaani lakki har'uman si barbaada har'uma kottuu dhimmaafan si barbaade dhimma riifachiisadhaa fi naan jedhee jettee jennaani walii gallee barreeffamaan natti dubbata jette saniin booddee tuman barreeffama deebisuu fi deebisuu irraani Sayidoon natti dawwale moo Sayidootiin dawwaleette achumaan gaafan Sayidoo gaafadhu naqa tartee turte miti jedheni gaafa itti dubbadhu maallaan jedheenni nan dhufa jechaan jira jennaanitu saniin booddee lakkaanis hin qatarre anaa miti of eeggadhu anaa miti jedhee jette kan nama na tumsiisuudhaaf egaa itti ayyuudha kan jette kaaseeni ayyuudha malee nama biraa miti ayyuutu na reebsisuudhaafitu dhiira nattaasofsiistee dhiira fakkaattee nattaasofte sagaleen dhaggeeffanne ani garuu barreeffama naasaa abbichi jette ani Sayidoodhuman se'e saniin booddee dhumarratti iyyuu kan hin shakkee barreeffama naa kaa'eetu gaafa cigeessu immoo leelaa silkiidhaan sii dawwala silkii biraadhaan sii dawwala kana osoo hin taane naan jedhee jette achumarraan hin shakkee anis dhumarratti achumaanis Sayidoonis natti mee baqqaa of eeggadhu naan jedhe malee ayyuuni na doorsisaa jirti adaraa rabbi jedhi na dhiisi ani ijoollee qaba ijoolleen guddifadha waan ta'eef anaan kan na erge Sumayyaadha jettee isheen egaa akkuma beekamu beektaa birrii fudhatteetu ayyuu iite barra birrii fudhattee ayyuu iite beektu miti birrii fudhattee ayyuu iite amma keessaa qaban ijoolleen guddifadha daa'iman guddifachaa waan ta'eef na dhiisi natti hin bu'ini jette sila maalaxxee iite sila yaadattu Finfinnee sila maayiite dhugaa akka ayyuun si gombistu hin beektu rabbi si haa baasu waan rakkoo dhugaa abidda kuma keessi ofumaan naxxee abidda kuma keessi rabbi keessaa si haa baasu malee akkana jetteeti kan isheen haasa'utti jirtu na shawwadanii oolanii ani silaa daqeen oole ani Sayidoodha se'een naqee oole malee tu nama kan biraatti jedhee shakkeetiin daqoof hin ka'u jettee otu Sayidoon natti dubbachuu baate nattaasa'u baate ani isuma se'eetan deema ayyuun na qabattee ooltee na doorsisaa jirti ani hedduu tokko sodaadha dhugaa dubbachuu fi ani bakka ani Sumayyaamaaf jedheetan kana godhe malee waan akkana gochuu hin barbaanne amma immoo dhiifama naaf gootan lammata ittiin deebi'u garuu ofii kootiif miti ani Sumayyaadhaan sodaadhe Sumayyaa dagachiiste qabachuu fi Sumayyaa dagachiisteetu balaarraan ga'uu fi ani ofii kooti ofii hin taaneyyuu ani nan argitu annan miliqaa eeggachaan deema waan ta'eef Sumayyaan ijoollee baattee waan jirtuuf iyyuu Sumayyaadhaaf ayyuu sodaachuutti jira ani hedduu tokko sodaadhe ergi gaafasiitii irra biyyuudhaan qabneeti tira maareefne jisteen bakatti sana maalattee qabdi uumamaa tokko yuun goonee nuti itti bar uumamaa tokko yuun goonee uumamaa tokko yuu hin miine ofuma isaaniitiin of fidhanii ofuma isaaniitiinitu of wannoo ta'an malee nuti waa tokko yuu hin goone kanaafuu jennaan ana Sumayyaan na fide waan ta'eef keessaa na baasa keessa nan galchina nan doorsisinaa ani hedduu tokko maani maatii qabaa ijoollee guddifadha waan ta'eef jette ayyuu dhiifama gootaaf moo tam goota gaa si kadhachaa jirti bar dhiifama gootaa fi Sumayyaadha dhiifama gooteef jirti bar ayyuun maaliif dhiifama gooteef beektu
sobdeen galaafachuufi ani nama guddaatti hin bu'ette sobdi tu argite hin dhiistu utuu argite hin dhiistu jechuun ani nama guddaatti hin bu'u dhiiseera waa isaa keessaa beeratte sobdeetu abshaalummaadhaan faara qayyaraa jirti hin beektu miti abshaalummaan bukkee deddeebitee gaarummaatti argisiisaa jirti akka Saayidoon hin dubbanne Saayidoon Itoophiyaa keessa jira waan ta'eef sanarraan immoo viidiyoo yuutuuba isa tokko irratti dalageen ture silaa Sumayyaan ijoollee yoo natti mul'isi jettee mucaa sayyamanii jiru marammarsiisi jetteen Saayidoodhaan argitanii jirtu miti mucaa sayyamanii jiru sayyamaniidha qabdu sanaan dhiiga keetiif dhiiga isaan ilaalaati marammarsiisi yurtii sanaa ani jaartii kee ta'ee sitti sii deebi'us nan danda'a ijoollee si argisiisuus hin danda'a kanaafuu jennaanii dirqamaa dhiiga marammarsiisi jetteen Saayidoo yoom deemtare kabbaadi waa sirkaa keessa buutee laata dhugana shak kabbaad xoorinat Saayidoo dhugaa ijoollee kee arguuf egaa dhiiqisa viidiyoo na waraabisiin jette Sumayyaan yerootti dhiiga si keessaa fuudhan harka keessaa fuudhu maal rifeensa wanni diraamaa maara diraamaa har'aan argine Ifraataanii har'a rifeensa Biniyaamii miti inni namticha san jibbu tokko diraamicha keessatti eenyuun rifeensa isaatii fi rifeensa naataa fuute bar rifeensa naataatii fi rifeensa namticha isa Ifraataa fuudhe sanan beektu miti ree achi jala ooloo maal waliin beektu dhugaa waliin sunaa achitii keessa hin dhufe haasaaban achitiin qabadhu maachuma ooloo wal beennaa iseen rifeensa fuute maa rifeensa fuudhanii fattashumti yoo ijoollee fattashanii yoo nama shakkan rifeensa fuudhu diraamaa tokko irratti diraamaa eenyu hojjettuudha joo diraamaa mee Buruukeen faan hojjetan keessaas rifeensa fuutee fattashtiiti ilaalchiftee jirti intalli tokko jechuudha rifeensa fuudhu malee dhiigaa miti dhiigatte Sumayyaan dhiigi nafe fakkaata Sumayyaa rifeensa fuudhu rifeensa gurbaatii fi rifeensa Saayidoo fuudhanii ilaalchisuu jechuudha Saayidoo naxxaaree moota sawannoo taate ante atuma diraamaa hojjettu sirkaa miliqqe natti fakkaata haala seetii balaan qabdu gaadhii si abbaa keetii biyyeessi nyaatte amma jabaatti qabate rabbi si balaaffisu kolfina warri shamaraan kolfinaa kolfi rakkoon qabu dhugaa kolfi dhiiran qaba si'an akka barbaade haa ta'u dhiirri dhugaa kolfes akka barbaade haa ta'u dhiiran qaba jala baheeras kaan jala darbeeras mucaan qabus immoo dhiira si warri shamaraan kolfinaa ergaa keessa buute tasa harkaa militti atu diraamaa hojjetuutu diraamaa shaakalchiisuutu ergaa keessa buute dub mucaan dhaqee marammarsiisi Saayidoo si'ennaa hundaabu si'enna gaa'ee rifeensa mataa buqqisi waan goota ree barreessitti fuudhee dhugaa rabbii